Yaa dubartii teenya moo ijoolleen tun shamarrani moo namni ilmoo qabanuma jiraami jedhan? Mee dhaaphaa isin irraan deebisinaa haa. Jarana namni ilmoo qabu isin keessa jira. Haganaa horuu ka jedhus numa jiraami. Rabbi barakaa isinii haa godhu. Ammoo hadaraa ijoollee ati itti laffaatee deeyse keessa namni Qur'aana hin beekne dhiiraa fi dubra ta'e akka hin dabarre. Joolleen Qur'aana hin beeyne guyyaa guddattee akka kiyya kana taate haadha abbaa abaarti duuba. Katabinaa sii hima kana. Haadha abbaa kiyya Rabbi qabrii isaanii ibiddatti haa shidu jedhu. Qur'aana na barsiisuu oolanii arrii tanaan taa'ee Qur'aana kajeelaa ja'an siin jee katabinaa sii hima. Qur'aanni barnoota nama hin dhoorku. Nama tokko tokko ka dogoggore ka dachiin garaan galte. Ijoolleen sun ijoollee Qur'aanaatii bar. Najjaash kun ogeessa fayyaatii bar ni beeytaati. Bar ogeessa fayyaatii Najjaash kun. Akkanuma kanaami naman qarayin seete. Abdurrahmaan Hussein ijoollee jedhamu sun injineera. Abdallaan nuu mirrisu sun har'a hin jiru maastara qaba. Barana fudhate maastara isaa ogeessa qonnaati. Doofaadha seete ijoollee tana. Ana qofa namni keessaa waanuma takka qofa beeku. Afaanis kanuma Oromoo qofa, barnootas kanuma amantii qofa. Ammoo ijoolleen an hore akka akkas taatu hin fedhu an. Waan si ajaa'ibsiisu.